Kudin boronaa naannoo iddoo addaa Bokkulbooma jedhamutti warshaa bultoota hongeen miidhamanii fi faawundeeshinii artist Hacaaluu Hundeessaa bolbisaanii birrii miloon 14 qochisiisuu fi haati warra Hacaaluu Aaddee Faantuu Damisee Habuura Haawun hojii laayyuu eegalchise. Haati warra artist Hacaaluu Hundeessaa Aaddee Faantuu Damisee uummata boorana hangaf henna haceen guddoo isaan jaalata horsiisa bultootii booranaa hongeen yeroo miidhamanitti waan qabnu bira dhaabbachuu hin agarsiisuu fi pirojeekti kana birrii miloon 14 hojii eegalchiifne jedhan. Har'a gaa haceen darbullee qaamaan yaadaa fi waan hundaa nu keessa jira. In jiraatas jenereeshiniin isaa immoo waa hedduu gara fuulduraatti hojjateedha yaada. Faawundeeshinii Hacaaluutiin Hacaaluu Hundeessaatiin har'a booranatti argamneerra. Booranni egaa hangafarraa kaana. Kaayyoo kana kan qabannee dhufnu kophaa keenya miti sinu cinaa jirtu. Uummanni keenya akka jirutti nu bira jira. Yoo waliin taane egaa waa hedduu dabarra mitiire. Waliin taanee kaayyoo har'a asitti bu'uura keenya kana gaafa galmaan geenyu. Gammachuun koo guddaadha. Haceenis baay'ee itti gammadee dhiyaada. Egaa waaqni nuufaa milkeessuun jedha. Ijaarsa pirojeektii kanaa marsa duratti kunoo eegalleetiin jirra. Hojii itti aanullee uummata bal'aa Oromoo keenya abdannee itti fufisaniin hojjennaa jedhan. Har'a tokko jennee calqabne irraa akka fedha keenyatti otoo hin taane akka fedha waaqaatti gara fuulduraa pirojeektii kana xumurree. Uummanni nuti jaalannu uummanni Haceen jaalatuu fi uummanni ani jaaladhu akkasumatti warri wal jaalannu akka itti fayyadamu abdiin qaba. Kuni feezii calqabadha. Pirojektiin inni sun inni guddaan siviil workiin itti fufaa jechuudha. Ammaa fi isa kanan baafannaa edda kana baafannee boodammoo siviil workiinsaa qarshiinsaa gara 1,400,000 ol ta'a. Isa gaa waliin taaneetu walumaan barbaanneetu moo hojjannaa kan jedhu abdiidhuma. Sin godhadheen dhufa waaqadha abdiin keenya waaqa gaditti immoo sin jirtu akkasuma jenneetu wal qabannee deemnaan jedha. Egaa warri kontiraaktaraas wanta kana dafanii xumuranii akka nuuf kennan abdii isaan irraa qabna. Oradii wantiin kun waan xumurameedha. Maashinillee kaqotu yaabeellu jira. Agirimantiin keenya gara meetirii 100 yeroo gabaabaa keessatti hin fixanna jennee yaala. Gumaachi faawundeeshiin artist Hacaaluu Hundeessaa taasisa kana. Hagalateeffatan bulchaa Anamiyoo Abbas Chaaloo Yohaannisiiti. Lakkoofsaan dhugaatii hawaasa horsiifate bulaa kana nibir dhaabbachuun keessanii antummaa fi quuqama Haceen uummata Oromootiif qabu dhugumatti waan mirkaneessaati jenne. Faawundeeshiniin kun eegi hundaa'e yeroo gabaabaadha. Maqaaf hundaa odoon ta'in qabatamaan yeroo gabaaba hundaa keessatti ammoo booranii hangaaf jechi jedhu sun afaaniin odoon ta'in gochaan hojii hin garsiisu isaatii fi ammas hirdeebee jaalalaaf kabaja maatii kanaa qabnu. Maqaa Anamiyootiin hirdeebee galata galchuu barbaada. Ijaarsi pirojeektichaa haga xumuramutti deeggarsi malullee cufaa akka taasisan dubbatan. Hawaasa horsiifate bulaa aanicha duuba haadhu warra artist Hacaaluu Hundeessaa kana guddoo simachuun pirojeektii argatan kanallee fi guddoo galateeffata. Isaan eebbifne ijoollee xixiqqoo sallee laa eebbisee intalaan laa eebbisee warra kan cufa arguun tun immoo galata waaqaati. Akkuma waaqni wal nu garsiise gurraan dhaga'u malee qadi laamuun waan garree hin beennee fi arlaa wal garree waaqni waliin nu jireessinneedha. Waan dansaa nuyi yaaddanii uummataa iyyuu waan dansaa yaaddan. Waan isaan yaaddan waaqni nuu tolchinna roobaallee immoo waaqni nuu kennin. Isii nuti baman tokkooti. Hacaaluullee kan addunyaa goggoleessu qalee dhabde. Nuu yaaddee abbuu adoo naasuu kee jirtu. Adoo dhiirsa dhabde. Gaddi gubbaa jirtu. Gaddi kanatti hojjannoon kalee dhiirsi isii raddu. Isii golgoleesse qaabattee yaaddee nuu dhufu. Akka malee na gammachiisaa. Hacaaluun kee aduun ka'u. Badee nuun galu yaaduyee nuun ka'u waan goonuuf addunyaa irratti hin qabu. Niitiin Hacaaluu har'as dhufte Hacaaluu yaa nu jibbaachiftee jedhe akka malee gammachuu irraa arge. Ittaana bulchaa godin Booranaa Abbaab Salaam Waariyoo gumaacha faawundeeshiin Hacaaluu taasisa kana galateeffachuun hawaasi Booranaa yeroo ammaa rakkoo keessa jiraatullee faawundeeshiin Hacaaluu Hundeessaatii fi maatii Hacaaluu Hundeessaa ammoo armaan duduballetti yeroo kamuu caalaa akka waliin jiran ibsan. Uummata keenyas daangaas sochoosaa namture. Ammas kabajaaf jaalala guddaa qabnaa fi is fuula jirutti waaqii horatinna. Isiin immoo akkasit jabaattee ijoollee isaallee guddiftee namni kun hundiisa utuba keeti jechuu Booranii. Waadaan sii galuu barbaannu uummata horsiise bula Booranaa rakkoo kee jiraatullee yoomillee kasan waliin jirta'uu isaa asumaan waadaa sanii galuu barbaannaa.